Yoon sobaa jiraadhe Nasriyaan olii koomantii jala jiran haa dhaggeeffatu. Nasri taa'e tasgabbaa'i. Haa xiqqaattu umriidhaanis sirran jira. Kubbaa kanas ergan deeggaruu eegalee turee jira. Dhiisii. Arsenaaliin kuni sadarkaa sii namarra jirtu kanarratti geeban kaaftu taa'uu jennaan. Anuma leenca sitti darba jedhe. Akkasii eeyyee. Inuma eege. Gaafa Arsenaaliin tokkoffaa ba'u miti waa geeba kaasu miti sadarkaatti gadi bu'ee jedhu maal jedhaa? Baakkee ta'u qaldino jedhe tapha jedhe dabarse beektee kolfee jechuudha akkuma amma kolfee muudiin dabarsu jechuudha kolfee dabarse jedhe barana ammoo jechuudha beektee Maayikel Arteettaa Maayikel Arteettaa feesbuuka kana yeroo dhattanii seentan bara deeggaraan Arsenaal guutuun dullachi inni ani eessaa akka inni kubbaa miilaa deeggaruuf hin deeggarree isaa tokko kan beeku bara dachii kam keessaa akka baan rabbiin kuna beeku dullacha wayii kan ilkaan irraa dhume wayii ijaartii fudhatee gadhuufa Arsenaalii uffatee maaliyaa. Yat nabbaree gaziin bafiin ati kilabii tokkoon deeggaruu yoo ta'e fakkeenyaaf ati Muhammad bin Aljaziiraan jaallatta yoo ta'e gaafanni sooromus jaallachaa gaafanni hiyyoomus jaallachaa gaafanni bareedus jaallachaa gaafanni fokkisus jaallachaa namummaa isaa sana jaallatte malee ati yeroon waan isarratti uume miti sinii galee kilaba tokko annan deeggara yoon ta'e geeba kaasee dhiisee tapha bareeda taphatee dhiisee. Bakka yoo jaallatan cittoo waliin yoo jibban shittoo waliin jette miti oromoon mammaaksa kanan fayyadamti malitti hin fayyadamtu rakkoon keenya guddaa. Maaliyaa isaanii mararee naan gargaara beektaa Itoophiyaan malee seenaa. Keessa ka'u maaliyaa nu marsan guutuu kilaba sanarra bar kan maallaqa itti kennu bar Itoophiyaadha bar waan si dhibu bar amma bar kubbaa miilaa as mara taa'een jechuudha. Naannoo nan jiraadhurraa manneen DSTV. Olmoost naannoo daqiiqaa shawwaan akkasiitti miilaan jechuudha sii galee asfaaltii irra jechuudha miilaan isa jarri achii iyyanuu asii boqonnaa dhabaan yoo Arsenaal kubbaa tokko galchee irra ta'e manni DSTV buqqee baduuf ka'a ollaan hirriban qabu sii galee deeggartoonni isaanii kun abashaan waan gargaara keessatti hidhaan qabu abashaatu gad deebisee iyyuu abashaa gad deebisee bari. Abashaan kun deeggaree milkaa'u hin jiru dhugaa. Abashaa dhabsiise waan caalan Arsenaalii. Maqaa rabbiin yoo ta'u abashaa dhabsiise. Rabbiin jedhi jarri Nasriyaan illee kun yoo jarri si wajjin kuwaasii si qabanii si tawaaqabuu barbaadanii aggoggaa 17 kan gargaaraa jira. Kuduraa dhabdee namatti morte natti fakkaata abashaan jechuudha. Itti morte Arsenaaliitti. Sheer naa godhe yoo namaa wal tawaaqaate waa'ee kuwaasii keessatti namaa wal lolte rabbii jedhe. An namoota guyyaa tokko waa'ee gubbaa kana hin dubbatu iyyuu even isa fakkeenya feesbuuk irratti sama maxxansinu kana xiqqoo annoo jara godhaa jara nuffisiisaa san jedhee yaadu fa'itu booda kana uffata maalii Arsenaalii uffatee Arsenii jee jedhaa gad dhufa. Yetti na baree. Arsenaalii jechuun baree intiniidha gadiime maanna'u pareega intinii sana mudarimnee. Asaltaaniin ajjartiin qabee gadhiise sun maalisee? Maa Arsenaal jechuun bara istoobbeelaa dhaa gadi taarikiinsi. Wallaahi bareeqa taarikiin qabnee dha. Ilaaluun maa malee dhaa kennee. Arsenaal jechuudha laali kilaba guddaa kan jedhamu baay'ee dhiifama naaf godhaatti deeggartoonni Arsenaalii kuni just joke yookaan ammoo intarteemantiidha. Isinis maayisar raayitii irratti feezii yookaan ammoo qoosaa wama feetan dubbachuu taphachuu dandeessu. It is a free media. Garuu. Haqa dubbachuuf yoo ta'e jedhe kilabni tokko guddaadha kan jedhamu fakkeenyaaf chaampiyoons liigii jechuun kilaboonni addunyaarra jiran kilaboonni jechuudha beettee addunyaarraa sadarkaa tokkoffaarra jiru jedhamanii piriimeer liigas haa ta'u akkuma sana buundeesliigaa iitaalii seeriyaa hundumarrattu dorgoman hundi isaanii walitti dhufanii yaa ashannaafi injifataa injifattoota kan jedhamutu geeba sana kaase jechuudha sinii galee Arsenaal kilabni geeba sana yeroo tokko hin kaafne. Fakkeenyaaf maayisar yuunaayitidiin sadii qaba. Nuti kan muraasni wayyaa. Tokko suuraa isaa malee takka harkaan qabee hin beeku. Yuunaayitidii dhiisi. Ibin maayisar siitiin baala gizeen siin kaleessa jalqabdee iyyuu kunuuf tokko fudhatte. La Nootegaan forestiin Arsenaalidhaa oli. Nootegaan forestii kan sadarkaa lamaffaa keessa waggaa darbe ture kan waggaa kanaa ol ba'e. Laali tokkommoo koomantii jalatti maqaa isaan dha'u. Obsaaf diisaa dhiisi garumaa ol qorra. Kilaboonni kunniin godinaalee keenya kam keessatti argama? Godina buunnoo baddalleedhaa fi eessa siin jedhu sokorruu siin jedhu qaldanya. Moleen keessatti argama jedhiin.
dhaggeeffadhu kaalaal dhaggeeffadhu. Kanaaf jechuudha Arsenaal guyyaa tokko Champions League nyaatee osoo hin beekne arra jechuudha beektee kilaboota gurguddaa akka Manchester United by the way Robin Van Persie ni beekta taphataa Arsenaaliiti. Waggaa baay'ee jechuudha beektee Arsenaal keessa taare gameef mucaadhaa sii galee qiribbiin jedhee kee Manchester United dhufe waggaa tokkittii dhufetti jechuudha sii galee Manchester United wajjiniin jechuudha. Waancaa yookaan geeba kaase. Hinariin waggaa meeqa hojjechiin qabee? Koo ittiin sii dhufaa jiraatu naa obsiti koduma naa tasgabbaa'e. Seesk Fabrigaas seentiraal midfiildarii Arsenaaliiti. Taphataa ajaa'ibaati. Arsenaal keessa xaaree yeroo gameefii jedhu daayireektilii Baarsiloonaa dhaqee jedhe. Waggaa tokkoffaa dhaqetti geeba kaase. Sii galee laaligaa. Saamiir Naasirii Arsenaal keessatti xaaree gameef Saamiir Naasirii Siitii dhiisee jechuudha gara Manchester City. Waggaa tokkoffaa dhaqetti Piriimeer Liigaa kaase. Sii galaa jiraa? Taphattoota baay'ee maqaan sii dha'uu danda'a. Kilaba sana keessatti taphattoonni kilaba nuffanii dhiisanii umrii isaanii yeroo silaa faaya yeroo barbaadamaa ta'e Golden Age isa jedhamu yeroo warqii. Yeroo sana keessatti taphattoonni dhiisanii deemanu siitiin dhaloota qubeeti. Qubni sitti ajjatu hin jedhu isaa qus. Kilaba akkasii sana jechuudha tamma deeggaraa taate Arsenaal. Amma fakkeenyaaf nu tamma taphattoota deeggartoota Liverpoolii wajjiniin piisiidha. Seenaa baay'ee qaba Liverpooliin. Waa tokko ittiin si gargaara. Deeggartoota Liverpoolii wajjin hin dubbisiin rakkoo tokko iyyuu hin qabnu. Maal jettee Faadii? Waa tokko ittiin qofa gareen ejjaa kaan waggaa darbe waggaa meeqa Arsenaal wajjin jinqamee fagoo hin dhaqin. Haala nabaa irri Liverpool si dhaqee wajjin waan caafuudhe. Dhaggeeffadhu baay'ee. Waaleekum salaam seenaa weelkam dhiifama asii dubbii harkaa dubbachaa jira waan ta'eef baga nagaadhaan dhufte. Waa'een kubbaa kun si laallatu garuu hin dhaggeeffattamoo yaada keessatti kennatta seenaa? Maammee kiyya rakkoo hin qabu malee kosala horoota laawara kaatu akkam jirtu nagaa keessanii hundumtuu si hin jala. Dhugaa rabbi maammee kiyya baay'ee si yaadee baqa. Miira keessa dhaggeeffatu ni seena koo. Haa ta'an malaan yaadama wayii qabdu. Kubbaa isa dubbachaa jiru kana yaada koo ol keessa facaasuuf jetteeti. Bu'aan laphee natu qudhu. Maammee kiyya dhugaa rabbi baay'ee tokko si yaade. Abdoon si erge baqa akkuma abdoon si erge amma si erge. Ayyoo irraa shaamuu deemtee fannaati jinni isaa iraan kannaan. Baan halkan hojiidhaa baay'uu biizitee bakka. Miskii. Nagaa keeti yaadu. Hayyee. Seenicha tifuuf na. Seenicha tifuuf na. Gudii waliin jedhaa seena jitti. Akkas ta'ee jedhu jechuudha. Laala kaa. Liverpooliin seenaa baay'ee qaba. Deeggartoota Liverpoolii, deeggartoota Manchester Siitii, deeggartoota Real Madridii, deeggartoota Baarsiloonaa, deeggartoota Paris Saint Germainii, deeggartoota Borussiyaa Dortmundii, kilaba addunyaarra jiru kamuu wajjinu deeggartoota kilaba sana wajjiniin piisiidha. Rakkoo tokko iyyuu hin qabnu. Yoo qoosnes qujas kaalmilii jechuun qasqas goonee dhuma. Waan markadha weelkama. Salphaadhuma goonee taphanna jechuudha sii galee. Deeggartootni Arsenaal garuu bakka dhaqan hundatti amala adurree qabu. Adurreetu sareedhuma nagaadhaan ciisaa jiru balbala irra dhattee hudduu rukuttee sareen ol utuutti balaa buusatam na tutta jedhee lola sareen jechuudha sii galee. Nagaadhaan ciisaa jira bari inni balbal ture. Golgeessa inni ciisuu dhattee miilaan gootee bira lattetti. Sareen asii iyyee maraatee caraanii balaa buusee jiru attam na tutte. Deeggartoonni Arsenaal bakka dhattee hundatti waamu wayii tuttee balleessitee fiigu. Waa wayii rabbachuu, arrabsuu, amala akkasii kana qabu jijjiirradha jechaa jirra nuti. Suuta jedhaa tasgabbaa'a. Walaa asbiruun insaan womaa fi mazammu shakkil jedha beettee rakkoo namni obsu fakkeenyaaf amma Liverpooliitu Manchester United torbaa fi duwwaa injifatee jedhe dhiheenya kana jechuudha. Yeroo hunda jechuudha deeggartoonni Arsenaalii sabanaaf beeku Manchester United. Baay'isa wayii kan akkas jedhu deeggartoota Liverpoolii miti. Deeggartootni Liverpoolii kan Liverpoolii Manchester United torbaaf duwwaa injifate jaraa akkas jedhee barreessu jaraa akkas jedhee dubbatu argitu. Kan jecha sana fayyadamu deeggartoota Arsenaaliiti. Manchester United ammoo Arsenaalii 8-2 injifatee beeka dhiyeenya.
sini gale saddeetif lamaan jechuu saddeet tok lam sadi afur saddeet ka sini tilakati koy roo hudata wante be baye de la ko zitti isini gale isa kan sani sana india datanu kubba mila ke satte ni mudata kun bol addunya du marratti tournament sporti juru hunda ke sa kubba mila ka jallata monti ko ciise gudda mali kilaba ati ti ko da jettu tu isa gudda jettu inji faccu danda sini gala jira miti kilaba ti gonku mo goling kun angasi tingadu jettu tu wani yani oda ka kubba bete intriti I hate Arsenal because of their behaviors akakiyet uga rabbi muhammad kadir anam kilaba sana jibbe o son tane fanin kilaba sana degger toni kilabi sana oh my goodness they are so so stupid ifa mana budati na munasara na musa kabdan wallahi sa rubani sinin jira finfinne kana ke satille de garar sana liyo te jolle sakarami kan uddu tasadabi baranda jolle jirtu bakka yone likis kisi ragudde sisi ifa mana godana moyna musa kabdan doktoron injinaron profes na monu gurgudon injiranu je chanjiru jiru garu honestly kanam masumo duga sa onne koran sidi dub bacha jira de garton nar senali arka dibba ke sarki sadde tamni ke satu topia ke sa kanjirano they are so so stupid bala gota jettu de sini gade jecchama fayeda man de sirran kan ngori jettu de le baranda ironi sini jettu sini gada baranda jettu na chitira la chumi by the way ijo le ma ti radda ba ta chiti free ta de kabar ba de lik yo ka gadi famtu jettu de gadi sa jettu de sini gade jecchu ta fayeda manu bae kada je jure sini gale sirna miti kubba mila sun isani bo imiti sini gale nuti tigamadu itu mira ke san jure sadu gane sini dubba cha jure sadu gati wallahi kubba nu gada yero wala ba shaka wala arsa wujin tabata ilalan namati tola sini gale mara ke satu dun fa ke de se dubba isa dawa turra nama lama sadi wol brate se ya da sher woli gocha yero kila basana de garu situ tola fakenya famma musalsala shamarra musalsala tumiti yoka drama jachu drama sana yero ko bate selal tufi namni wo yero si birata e wa e nama sana sana bari ni sura ti bakka sana takkas godani party kan ratti o kani la ko sakara ti abate je de akasi e ye yero mira la mata tani lal tanu more attention ke sana gutu ti kenita jachu da si kale ko ba ke yero da wo to ab mo rimi fe ka budan da jachu kana kubba mila woli o jinin timi ti fozo fani sa jero sana barbare jure sini kale barji jirame ma me arsenal champions league nya te si kanesu danda why good riya badr akajedu yo mamma ke mamma ksa kana hedun ke sadde garto ta arsenal inatti mufattu hadisu afango ke satte afango ta funishan te du jede akaste dubiche ta kaste jede na nabrata fudisi arsenal champions league mo fa cup ingane nyutai Arsenal ye FA Cup ira darbu da be amma ti sadarka Champions League den ta bole sako mira ke sa bai isana mo ni je cure ilmo kam na je ne kuma ilmo na made me sanganu fatik su jaran ye ge sangatti dan dai bo gala mangunne ga ba kan sangamu ka da gato zoru kutu acitti bande mu candu te akasin golin ka Arsenal ye Arsenal da bar ndi Arsenal kadi ka be ndu bad sa kanam ni bra na ga champion kaka Champions League ye tan kan fatu ti ko bro mira ke sabai bala na mira ke sangalin je chawi mo mira ke sajirtu wei ni de karto tar senali bana gara chilla sena oye mo se da ge fata amar dubai da kan bannatish wallahi dubai bare dud argati demte da chenu ti qorrite mal bai bokkani sabar bokkara bari anasi ti faggate balle robatu baye robe mana baye barbade je dan dubai tero darbe ni aywa mala amma utunami bokasa nurra darku je dugarabbi mana baye bana jolle baye bari je chajru dubai tero darbe je bokkaro be je su wai mana bi chara suqi gurgudda mana kima ke sabu shan cuvni gale farmasi gara gara baye mesh dugara biqabeña baye barbadese bette kan si ajaye dugara ye saloti wanje damu to yitu jira yokana mo kananna wanje damu yokan duai wanje damu jechuda namni ka yero rakonu mama balanu mama umamu cubbu dajeda wontota daddat akamantatis wontoni jiran jiru akana mummate samaka ada ke nyati sontiru batamu jira ni gudangaru just biye jiranu bakka jiranu kamittu yero balana kana umamu
rabbiin kadhachuudha. Rabbi baga nagaas hin godheessin hambise warraa fee jedhee warra qabeenyi irraa banca'ee jedhallee qabeenyi isaanii rabba bakka buusuuf jenna. Dubaayin biyya bareedduudha. Obboleewwan keenya baay'ee biyya sana keessa jira. Dhugatti biyya hedduu namatti toltuudha. Jajjabaadha. Keessattuu biyya chiikotaati dhiironni jechuudha beektee carraa baay'ee qabdu maammadoowwan biyya Dubaayii sana jirtanu. Shamarran keenya jechuudha beektee kunuun amma biyya keessan jira miti. Shamara tokko yeroo naqee obboleetti isin fuudhaan itti bareeddee jirta waan ta'eedhaa fi yoo hin jaartiisi godhadhe maarra koo qaba. Yoo hin jedhee dubbachiisee jedhe aayi lakkii maatiin kiyya Dubaayii na erguudhaa fi jetti. Sitti mul'atee amma dubbii gulichiti. Laali laali seena laali. Sadarkaa kanatti jechuudha buddeenaa biroo rakkachaa jira jechuudha sii galee. Shamarran keenya jechuudha osoo Dubaayiin maallaqa namaan kafalu madaamiin bilisuma callistee maxbaqaadhaa fi saaloonii keessa olii gadi nama viiskiptu osoo jedhaniini rakkoon qabu agalgaayii ta'e akka garba durii ittiin hojjette rakkoon qabu jettee biyya sana deemti shamarri. An I don't know saatalaayitii biyya sana shamarranii fidame sana annaaf hin galu. Biyya Arabaa baay'eetu jira baay'isa wayi biyya miindaa gaggaarii illee kafalanu. Qataarii, Kuweetii, Joordaan biyyoota adda addaa biyya kamuu itti waame Dubaayii jetti shamarri. Dubaayi maali garuu iccitii dhumti isin biyya sanaa qabdanu annaa galuu ni dheeroo baay'ee. Dubaa nama baay'ee jaallata biyya kana beetti lammii keenya bichaa otoo hin ta'e lammii baay'inaan cufa nama gara kanatti malaa jira lammii baay'ee. Seena dhugaa rabbii isiin jedha keessattuu shamarran jechuudha shamarran amma ejensii tokko tokko beektee nan beeksisaa. Ejensii sana ijoolleen fakkeenyaaf biyyarraa karaa seera qabeessaan hojjetachuudhaaf biyya alaa baanu jechuudha. Karaa akka hin taane hin taanetti maallaqa isaanii nyaatamu waan akkasii osoo hin ta'in karaa seera qabeessaan akka deemanuuf deemuu hin hafu silaa nafuu kadhataa dura waamaa jedhan nama keenya biyya alaa deemaa hidhee gorsuudhaaf osoo hin taane jajjabeessuuf osoo hin taane silaa deemuun isaanii nafuu dallaalota yookaan addaalota seeraan laatiin maallaqa isaanii akka nyaatamneef karaa seera qabeessaan leegalii yoo rakkoo wayiirri qaqqabee jedhe karaa ittiin kompileen godhamuu hin danda'amuun adeemanuudhaaf ejensiiwwan tokko tokko yeroo beeksifnu keessaan dhufanii na dubbisu. Aan Dubaayii deemuun barbaada. Dubaayii jira. Mucaa Dubaayii maaltii kun Dubaayii? Abu Dabii illee osoo jedhanii haa biyya torbaa bar biyya guddaadha bar Dubaayii. Lookeeshiniin siin jechuun ji'oogiraafikalii teessumni biyya lafattii sun xiqqoo taatullee jechuudha bal'inni sii garuu biyyattiin biyya dinagdeedhaan guddatteedha waan ta'eef akkasuma ta'ee immoo bakka torbatti adda adda qoodamti. Raasal Keeyimaa, Fujeeraa, Ummalkuyeen, Ajmaan, Sharjaa, Dubaayii, Abu Dabii. Biyya torba jechuudha. Biyya torbatu walitti dhufan jechuudha. Sheek Zaayidiin jedhanii wanti isaan hangayyoon jaallatanuu fi sababa sana biyya sana walitti fidanii tokkummaadhaan akka of ijaartee guddattuuf waggoota ittiin kamma yeroon achi jiru sana naannoo waggaa 47 waan akkasii ture amma waggaa lama almost waggaa 51 52 dura jechuudha isinii galee. 52 waan akkanatti. Eeyyeen sheeka sanatu fidee walitti kanaaf isa jaallatu. Akka sana obboleessi keenya tokko kan achirratti dhuftee turte jootaadha moo eenyudha sagaleen kee cufamaadha viidiyoon kee akkasii warra Dubaayii jiraadha.